kutaa darbe keessatti waa'ee itti fayyadama jecha be jedhamtu ilaallee turre. Kutaa kana keessatti immoo jechuma be jedhamtu sanarratti gama duraatiin don't jecha jettu dabaluudhaan akka nama tokko gorsuu nu dandeessisutti itti fayyadamnaa jechuudha. Kana jechuun jecha don't jedhamtuu fi be jedhamtu yeroo waliif fidnu namni tokko wanta takka akka hin goone yookiin immoo akka akkas hin taane gorsuu barbaanne jechuudha. Okay? Fakkeenyaaf namni tokko don't be like that yoo siin jedhe akkas hin ta'in siin jechuu jira. So wantoota akkasii akka namni sun hin taane nuti irraa barbaannu gorsuudhaaf don't be yookiin immoo dafnee jennu don't be jenna jechuudhaan wanta nama gorsuu barbaannu san jecha waan sanii wajji walitti deemu itti fidannaa jechuudha. Achumaanuu himoonni gaggabaabaan don't fi be irraa ijaaraman himoota yookiin immoo jechoota haasawa namni guyyaa guyyaa keessaa hin dhabne irraa tokko jechuudha. Kanaaf gara barumsichaa osoo hin seenne dura isinirraa immoo wanti eeggamu maali? Waa lama, tokkoffaa qalamaa fi notebook yookiin immoo dabtara ifmaddii kaa'uudhaan viidiyoo kana jalqabarraa hamma xumuraa erga fixan booda marsaa lammaffaa yeroo irra deebitan jalaa barreeffachaa deemtu jechuudha. Himootaa fi akkasuma hiikaa isaa qabachaa deemtu jechuudha. Wanti viidiyoo barumsaa viidiyoo biraarraa adda godhu isa kana jechuudha. Inni xumuraa immoo wanti isin godhuu qabdan viidiyoon kun nama hedduu bira akka ga'u gochuu irratti gahee keessan taphachuu qabdu jechuudha. Wanti gootan like godhuu, share godhuu fi yoo haarawaa taatan immoo chaanala kanaafis maatii ta'uu subscribe gochuudhaan jechuudha. Having said so, ergaan hangana jedhee gara barumsichaa seenu. So akkuma reefu isiniin jedhee kanarra ilaaluuf deemnu itti fayyadama jechoota lameen kanaati jechuudha. Don't fi be waliif fiduudhaan jecha biraa kan nu barbaachisu irratti dabaluudhaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyi inni jalqabaa namni tokko nama qaanfatu yookiin immoo qaana'u tokko ilaalee akka hin qaanofne yoo gorsuu barbaade akkam jedha? Don't be shy. Don't be shy jedha jechuudha. Don't be shy. Okay? Inni itti aanu nama harkifatu laaltanii akkan harkifanne akka daddafee waan san godhu gorsuu barbaadan akkam jettaniini. Inni itti aanu hin harkifatin jedha. Hin harkifatin yeroo jennu yookiin hin turin jechuu keenya. Fakkeenyaaf mana barumsarraa isaa ta'u sagantaalee adda addaa irratti beellama osoo qabu nama orraafatu hin orraafatin yookiin immoo hin turin jechuu yookiin immoo hin harkifatin jechuu barbaanne akkam jennaani? Don't be late. Don't be late. Dafnee yeroo jennu don't be late. Don't be late. Kun immoo maal jedha? Adaba hin dhabin jedha. Okay? Hin baalagoomin ka jedhan sana jechuudha. Adaba hin dhabin. Don't be rude. Don't be rude. Okay? Adaba hin dhabin jechuudha jechuudha. Nama amalli isaa gadhee ta'e yookiin immoo nama amala hin qabne jechuudha. Kun immoo hin gaddin jedha. Hin gaddin namaan jechuu barbaadan don't be sad. Don't be sad jennaan jechuudha. Asirratti nama hojii hin jaalanne nama yeroo hundaa'u taa'uu barbaadu kan hifatu jechuudha. Nama hojii hin jaalanne gabaabumatti maal jennaani? Don't be lazy. Don't be lazy. Don't be lazy. Don't be lazy. Asirratti nam tokko waan wayiitiin yoo sitti mufate akkasitti mufanneef maal jennaan? Don't be disappointed. Don't be disappointed. Don't be disappointed. Okay? Don't be disappointed jennaani jechuudha. Okay? Asirratti maal jedha? Bololaa hin ta'inii. Nama bololaa yeroo agarru bololaa hin ta'inii jenne akkamitti gorsinaa jechuudha. Don't be greedy. Don't be greedy jennaan jechuudha. Asirratti greedy means having an excessive desire to take more than is fair. Kana jechuun maali? Nama tokko kan hanga barbaachisu ol
waa argachuu barbaadu jechuudha. Namoota kaaniif dantaa kan hin qabne ifuma argachuu kan hawwu jechuudha. Namoota akkasiitiin greedy jennaanii jechuudha. Bololaa jechuu dandeenya jechuudha afaan Oromootiin. So namoota akkasii don't be greedy jennaanii jechuudha. Don't be greedy. Inni kun immoo maal jedha? Mata jabeessa hin ta'in jedha. Mata jabeessa hin ta'in jechuun Ingiliffaadhaan don't be stubborn. Don't be stubborn hin jennu. Stubborn. Stubborn na hojii jedhaadha. Don't be stubborn jenna jechuudha. Don't be stubborn. Asirratti hin ariifatini yookiin immoo nama ariifataa hin ta'in jechuudhaaf maal jenna? Don't be hasty. Don't be rushes ni jenna. Don't be hasty ni jenna. Jechoota baay'eetu jira gaa. So don't be hasty. Hin ariifatini jechuudha. Okay? Kun immoo maal jedha? Inni itti aanu maal jedha? Gara jabeessa hin ta'in jedha. Nama garaa jabaatu hin ta'in jechuudhaaf maal jenna? Don't be harsh. Don't be harsh. Don't be harsh jenna jechuudha. Don't be harsh. Don't be harsh jenna jechuudha. Hin hinaafin jedha. Nama hinaafaa yeroo agarru akka inni baay'een hinaafne yookiin immoo akka hinaafne yoo gorsuu barbaanne akkam jenna? Don't be jealous. Okay? Don't be jealous jenna jechuudha. Kun immoo danta dhabeessa hin ta'in jedha. Danta dhabeessa hin ta'in nama dantaa dhabu waan takkaaf hin ta'in jettee gorsuu yoo barbaaddu akkam jetta? Don't be careless. Don't be careless. Don't be careless. Tafnee yeroo jenna jechuudha. Asirratti immoo ofittoo hin ta'ini jedha. Ofittoo jechuun nama if jaalatu jechuudha. Namaaf nama yaanne hin ta'in jechuu barbaaddu. Don't be selfish. Don't be selfish. Wallaala hin ta'in jechuu barbaaddu. Don't be ignorant. Don't be ignorant. Wallaala hin ta'in. Asirratti immoo nama if tuuluu yaa agarree if tuulummaa isaa san akka dhiisuuf gorsuu kan barbaannu ta'e if hin tuulin jenne akkana jenne jechuudha. Don't be arrogant. Don't be arrogant jenne jechuudha. Arrogant. Don't be arrogant. Maal jechuudha? Of hin tuulinii jechuudha. Okay? Don't be arrogant jechuun if hin tuulin jechuudha. Inni taanu hin sodaatin jedha. Hin sodaatini ka jedhu karaa baay'een ibsachuu dandeenya. Don't be afraid. Don't be scared. Don't be timid. Karaa hundaanuu ibsachuu dandeenya jechuudha. Isa san keessaa inni kun don't be timid nama tokko yootu. Don't be timid. Hin sodaatin jechuudha jechuudha. Asirratti immoo gowwaa hin ta'ini jedha. Gowwaa hin ta'in. Yookiin immoo hin gowwoomin jechuu barbaaddu. Don't be foolish. Don't be foolish jennaa jechuudha. Hin gowwoomin. Kun immoo gadhee hin ta'inii jedha. Gadhee hin ta'in. Don't be mean. Asirratti gadhee jechuun maali jechuudha. Nama badaa nama gartee Ingiliffaadhaan amma mean jechi jettu tuni maal jechuudha? It is someone who is unkind, cruel or not nice to other. Namoota gara jabeessa nama gaarii hin taane agartee nama waan gaarii namaaf hin yaanne jechuudha. Nama hamaa jechuudha. Saniifuu gadhee jechuu dandeenya jechuudha. Okay? Namoonni akkasii namoota osoo beekanuu nama feelingi namaa miidhanii jechuudha. Gochaanis haa ta'u jechaanis. Kunis akkuma karreefu gowwaa hin ta'in jennee nama gorsuu barbaanne asirratti gowwaan nuti amma jechuu barbaanne yookiin immoo namni nuti gorsuu barbaannu isa reefuutiin wajjin xiqqoo isii wal dhaba. Gowwaan nuti asitti jechuu barbaanne isa kamii? Isa kana jechuudha. Naive ka jedhamu kana.
Don't be naive. Don't be naive. Asirratti jecha naive jettu tana gowwaa biraarraa kan adda isa taasisu maali? Asirratti Ingiliffaadhaan jechi naive jedhamtu tun yeroo ibsamtu, naive means being too thirsty. Maal jechuudha? Hedduu nama amanuu jechuudha. Or simple. Salphaadha jechuudha ta'ammaasi. Akki ilaalchi keetii salphaadha. Salphatti nama amantaa. Wanni ati beektu waan wal xaxaa osoo hin taane wantuma simpilii ta'e sitti mul'ata jechuudha. This is just because you don't know how things really work. Sababa wantoonni akkamitti akka hojjetanii fi akkamitti akka deemuu qaban irraa hin beekneef salphatti namni wanta akkasitti hime inuma amanta jechuudhaati. So naive jechuun gowwaa namoota akkasiisanii jechuudha malee isa akka reefu foolish jenne saniitii miti jechuudha. I hope isiniif galee dheetii yaada. So inni itti aanu maal jedha? Israafaa hin ta'in, nama waa gad naqu yookiin immoo nama waa facaasu hin ta'in jettee nama tokko gorsuu barbaaddu akkami jetta? Don't be wasteful. Don't be wasteful jennaani jechuudha. Inni kun immoo abdii kutataa hin ta'inii, nama wanni takka naaf hin taatu, naaf hin dabartu jedhee nama negatiiva yaadu jechuudha. Yeroo hunda namoota akkasii yeroo agarru maal jennaani? Don't be pessimistic. Don't be pessimistic maal jechuudha? Abdii kutataa yookiin immoo nama abdii hin qabne hin ta'in jechuudha. So Ingiliffaadhaan akka ibsametti pessimistic means always thinking things will go badly or not work out. Yeroo hunda nama yaadu jechuudha. Wanti hundi ni baddii, na duraayi, naaf hin taatu, naaf hin dabartu, hin milkaa'u, nin kufaa jedhee namoota wama negatiivaa qofa yaaduun pessimistic jedhaniini. So namoota akkasii yeroo agarru don't be pessimistic. Faallaan isaa maali? Optimistic. Be optimistic yoo jenneen nama abdii qabu, nama hawwii qabu, nama wanni hundi naaf taati jedhu ta'e jechuu jirra jechuudha. So asirratti don't be pessimistic jechuun abdii kutataa hin ta'in jechuudhaan bira kunnaa jechuudha. Inni itti aanu of jajaa hin ta'in jedha. Of jajuu yookiin immoo nama of jajuu hin ta'in jechuu barbaanne don't be boastful. Don't be boastful jennaan jechuudha. Boastful means talking a lot about how great you are or how well you have done. Okay? Namni boastful jedhamu kuni waa'ee isaa dubbataa jechuudha. Akkam nama guddaa akkamii akka ta'e, akkamitti akka agartee galma gahee isinitti himuu barbaade yeroo baay'ee iftuulummaaf keessaa qaba jechuudha. Often in a way that it seems arrogant. Yeroo hedduu haalli inni sitti himu nama iftuulummaaf keessaa qabu fakkaataa jechuudha. So namoota akkasii of jajaasanii maal jennaani? Don't be boastful jennaan jechuudha. Don't be boastful. Kun immoo qeeqxuu hin ta'inii jedha. Nama waa qeequ hin ta'in. Don't be critical. Critical. Asirratti critics jechuun qeeqa jechuudha. So don't be critical yeroo jennu qeeqxuu hin ta'inii jechuudha. Inni itti aanu garmalee ofitti amanamummaa hin qabaatinii. Maaliif jennaan yeroo tokko tokko yeroo hundaa'u ifitti amantummaa haa qabaannu malee humnaa ol akka malee ifitti amantummaa qabaatunis miidhaa qabaa jechuudha. So namoota akkasiis yeroo agarru garmalee ofitti hin amanin jechuudhaaf don't be overconfident. Okay? Don't be overconfident jennaan. Confidentiin maali? Afitti amanamummaadha. So don't be overconfident yeroo jennu akka malee yookiin immoo garmalee ofitti amantummaa hin qabaatin jettee gorsuu jirta jechuudha.